Gamni mana barnoota addaa Sheek Bakrii Saphaloo sadarkaa tokkoffaa barattoota gahumsa qaban manneen barnoota aanaalee keenya keessa jiran irraa dandeettii isaaniitiin filannee qormaata qorree eega calallee booda leecalloo barbaachisu gurmeessuudhaan gahumsa ol'aanaa gonfachiisuun mul'ata Oromiyaa milkeessuudha ergamni mana barnoota keenyaa. Akkasuma gabaasni soonaas qaba. Soonni mana barnoota addaa Sheek Bakrii Saphaloo wanni nuti beekamnu qulqullina barnootaati. Qulqullina barnootaa haqummaa, hammattummaa, sabdaneessummaa, ogummaa'uu, naamusaa fi wal danda'uu akkasumas raawwii ol'aanaan sona mana barnoota addaa kana jechuudha. Kaayyoon gooroo keenya manni barnoota addaa Sheek Bakrii Saphaloo sadarkaa tokkoffaa carraaqqii mootummaa qulqullina barnootaa fi fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf taasisaa jiru hir'uudhaaf kan hundeeffamedha jechuudha. Manni barnoota addaa Sheek Bakrii Saphaloo jechuudha. Kaayyoon goreen mana barnootaa barattoota kutaa 5 hanga 8 simachuun gahumsa ol'aanaa gonfachiisuu yoo ta'u, manni barnootaa akkasumas manni barnootaa kun hawwataa fi hojii barnootaaf mijaawaa akka ta'u gochuun madda muuxannoo taasisuudha. Inni sadaffaan deeggarsaa fi hordoffii cimaa taasisuun mana barnootaa qulqullinni barnootaa keessatti mirkanaa'e uumuudha. Caasaan mana barnoota kanaa yoo ilaallu boordii jalatti waajjirri barnoota aanaa sadarkaa gubbaarra jira. Waajjira barnoota aanaa dura bu'aa mana barumsaa addaa koree gamtaa maatii itti aanaa dura bu'aa mana barumsaa kanaa fi muummeewwan hojjettoota faayinaansii yuunitiiwwan barsiisotaa fi barattoota kan of jalatti hammateedha jechuudha. Hojiilee gurguddoo ji'a tokkoo fi walakkaadhaan eega eegallee hojiilee ji'ootan darban hojjetame yoo ilaalle galmee barattootaa ilaalchisee galmeen barattootaa bara 2018 karoorri kutaa torbaffaarraa eegallee akkuma beekamu karoorri dhiira 24 dubara 16 waliigala 40 raawwiin dhiira 21 dubara 15 waliigala 36 yoo ta'u parsantiidhaan yoo ilaallu raawwiin dhiira 88 dubara 94 fi raawwiin waliigalaa parsantii 90 kan ta'udha. Barattoonni hafan 40 irraa hafan namni 5 manni isaa of joodhaaf isaan dhufuu hin dandeenye. Baay'ina barsiisotaa yoo ilaallu barsiisonni bara kana hojii eegalan barsiisota sadarkaa digirii lammaffaa dhiira nam 2 dubara hin qabnu waliigala 2 digirii dhiira nama 4 dubara hin qabnu waliigala 4 waliigala barsiisota dhiira 6 dubartoota hin qabnu yoo rabbi jee yeroo gabaabduutti dubartootaas ni kenna nama 6 qabna jechuudha barsiisota walumaa gala. Baay'ina hojjettoota deeggarsaa yoo ilaallu hanga ammaatti waardiyaa lamaa fi qulqulleessituu takka qabna. Reeshoolee adda addaa yoo ilaallu reeshooleen adda addaa kitaaba barataa takkaa fi takkatti almost kitaabota Oromiyaarraa maxxanfamanii as hin gahin yoo taate malee araddoota irra deemnee manneen barnoota baadiyyaa jiran keessaa kadhannee finnee fi jira jechuudha. Amma rakkoon kitaabaa hin jiru. Hira daree fi barataa yoo ilaalle mana barumsa addaa Sheek Bakrii Saphaloo barattoota 36 qabu. daree lamatti addaan qoonneeti
barachaa jiran jechuudha. Haalli kun istaandardii Itoophiyaatiin istaandardii akkanaa hin jiru jechuudha. Awurooppaa hin jiru. Sadarkaa maasteraatu barataa 18 daree keessa keessee barsiisuun hin jiru jechuudha. Maasteraa'u nama 20 hanga 30ti. Kun istaandardii ol ta'uu keenya kan namatti agarsiisuu fi ijoolleen daree keessatti barnoota qofa osoo hin ta'in qo'annaadha jechuun ni danda'ama jechuudha. Barsiisaan pereedii takkittii isaa qabate barattoota hunda bira ga'ee hunda ol kaasee dubbisuu akka danda'utti mijeessineeti jechuudha. Kanaaf reeshoon daree fi barataa 18 20 hanga 30ti jechuudha istaandardii. 20 hanga 30ti barattoota 36 waan ta'aniif addaan fuunee bakka lamatti barsiisaa jirre jechuudha. Haala baruu barsiisuu ilaalchisee manni barnoota addaa Sheek Bakrii Saphaloo sadarkaa tokkoffaa mana barnootaa guyyaa guutuu barsiisan keessatti ramadama jechuudha. Guyyaa guutuu barsiifna. Pereedii 7 barsiifna. Pereediin takka za'aa takka qaba jechuudha. Manneen barnootaa shiftiin barsiisan keessatti weeyitii 30 baratu barattoonni. Nu biratti weeyitii 35 baratu. Weeyitii 35 jechuun torbaanitti weeyitii 35 barsiifne za'aa 35 barsiifne jechuudha. Manneen barnoota kaan za'aa 15 caalle jechuudha. Inni biraa manni barnootaa kun hanga ammaatti baajata mootummaa nuuf ramadame hin qabu. Wanni nuti jiraachaa jirru deeggarsa qaamota adda addaatiin nuuf taasifaman. Deeggarsa hanga ammaatti nuuf taasifame kana yoo ilaallu yuunifoormii barattoota harka qalleeyyii nam 5 Waldeenni Misooma Oromiyaa damee aanaa Gooroo guutuu qarshii 12,750 nu bitee jira. Waldeen Misooma Oromiyaa kursii amma kana fakkaattu tana blackboardii as duuba teessu tana Waldeen Misooma Oromiyaatiin nu bitee nu galateeffadha. Inni biraa manni barnootaa tokko baruu barsiisuu kan haala gaariin gaggeessuu danda'u yoo meeshaalee baruu barsiisuu guutamaniifi. Meeshaalee baruu barsiisuu kana keessa bulchiinsi magaalaa Kaarramillee piriintara kalarii tokko qarshii 50,000 nu bitee jira. Bulchiinsa magaalaa Kaarramillee nu galateeffata. Ammallee isin wajji jirra, isin faana jirra, waan barbaachisu hunda isiniif goonaa jira. Inni biraa waajjirri bulchiinsa aanaa Gooroo guutuu xalayaa ittiin ijoollee tana qorru kaartoona tokko nu kennanii jiran bulchiinsi ammallee isin booda jirra jechuudhaan hedduu nu jajjabeessaa jiranii. Xalayaan kun hogguu shalagamu gara qarshii 4,000tti kan dhiyaatudha. Inni biraa maayikirooskooppii tokko manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Kaarramillee ijoolleen teenyatuun lafan taa'inii haa laaltuu barnoonni isaanii teekinooloojiin qorannoon haa gaggeeffamu jedhanii maayikirooskooppii tokko dijital ka ta'e. Maayikirooskooppiin kun baay'ee qaaliidha. Maayikirooskooppii kan nuu kennanii jiran jechuudha. Mana barumsa sadarkaa lammaffaatiis galatoonfachuu barbaada. Akkasuma obbo Caalaa Ibraahim Shaanqoo yeroo nuti ogguu mana kana keessa ol seenne waraqaa takka hin qabne paakkaa tokko nu bitee nu erge jechuudha. Obbo Caalaas galatoomii waliigala deeggarsi hanga ammaatti nuti arganne haa nu harka ga'e hawaada nu galees hedduu jira. Gara qarshii 117,550tti siqa jechuudha. Inni biraa hojiileen akka mana barumsaa kanatti gaajji'oota lameen kana keessatti hojjechaa turre koree manneen barnootaa manni barnootaa kun
boordiidha. Boordiin bula. Boordii wajjis yeroo takka wal agarree jira. Boordiin mana barnoota kana obbo Aamme itti gaafatamaa faayinaansiiti. Dhufee ijoollee dubbisee nuus laalee akkaataa nuti itti jirrus nu laalee koompitara 20 waada nu galee jira. Aamme asumaan piriintara tokko wajjin yeroo gabaabaatti bitamee akka isin dhufu ijoolleen IT'dhaan koompiteraan tokko tokkotti jechuudha. Koompitera kana tokko tokkotti ijoolleen asitti intarneetii ammas itti galchinee fi asumatti ijoolleen silkii osoo hin barbaanne jechuudha. Silkii osoo hin barbaanne kitaaba achirra keenyaa fi yoo rabbi jee kunis bitamee hogguu nu dhufe harka keenya gee rakkoo hedduu nurraa salphisaa jenneeti abdanna. Akkasumatti egaa koree sadarkaa aanaatti jiru dhaabnee jirra. Koreen kun obbo Aammee Abdii wali qabaadha. Ramadaan Hasan bulchaan bulchiinsa magaalaa Kaarramillee itti aanaa wali qabaadha. Obbo Roobaa Yusuf barreessaadha. Saamiyaa Abdallaa, obbo Saadiq Amar, Idriis Abdumalik, Abdallaa Mahammad fi Aliyyi Ibrahim wal duraa duubaan miseensa koree kanaati jechuudha. Inni biraa koree gamtaa maatiiti. Koree gamtaa maatii koree jabaa mana kana sochoosuu danda'u qaamota adda addaa irraa abbootii amantaa irraa warra muslimaatii fi warra kiristaanaatis bakka buufnee abbootii qabeenyaa magaalaa tana keessa ni jiran jennu. Manni barnootaa kun deeggarsa abbootii qabeenyaa as keessa jiranittis baay'ee hajama. Kanaaf koreellee koree jabaa itti xiyyeeffannaatti kennine bifa saniin kan jaallatame ta'uu isaati. Koree kana wali qabaan obbo Aliyyi Ahmad, Fariyaa Sufiyaan itti aantu wali qabduudha. Fariyaa Sufiyaan mana marii, obbo Abdurrahmaan Hasan ustaas keenya miseensa, obbo Ahmad Hiyyaa barsiisaarraa barreessaadha. Dr. Darajjee Geetaachoo, obbo Muraad Ahmadii fi akkasuma Kaarra Gadiirraayis obbo Najjaash kan itti daballee ta'uu fi koree bifa kanaan kan ijaarre ta'uu isaati jechuudha. Koreewwan sadarkaa mana barumsaa kanatti ijaaraman keessaa koree mirkaneessituu qulqullina sirna barnootaati. Koreen kun wanni mana barumsaa kana keessatti barbaachisuuf capha barnootaa ammaan dura waggoota 30 kana nu qunname kana qaamni hundinuu barsiisaan, barataan, maatiinis qooda keessaa qaba. Gama keenyaan capha san wallaanuudhaaf, hir'uudhaaf gaaffiin barataan gaaffii manneen barnootaa duraan qabnu keessatti gaaffii barsiisaan baasu parsantaa 100 deebiseeti tokkoffaa ba'ee dabara daree gara dareetti. Yeroo maatiriik qoramu maatiriik hogguu qoramu maatiriik kufa. Rakkoon kun maalii jennee hogguu laallu hanqina gaaffii barsiisaan baasuuti irraa jechuudha. Barataan dareetti tokkoffaa ba'ee maatiriik maaliif kufaa jennee hogguu xiinxallee laallu gaaffii barsiisaan baasuutu rakkoo qabaa jennee jechuudha. Kana furuudhaaf koree mirkaneessituu qulqullinaa fi sirna barnootaa mana barnootaa addaa ijaaruun barbaachisaa ta'e argame jechuudha. Koreen kun gaheen hojii isaa maali? Gaaffii barsiisaan baasu madaalu. Ni madaalamti jechuudha gaaffii barsiisaan baasu. Madaalanii kaasaa objektiivii kaayyoo barnootaa san wal simaa waan jedhu fi gaaffii mana barnootaa kanatti baatu gaaffii akkasiiti jechuudha. Koree kana keessa dabree xiinxalameeti akkasitti baati jechuudha. Gaaffii istaandardii si eeggatte, edukeeshinii si eeggatte, tan kaayyoo barnoota sanii ka eeggatte bifa saniin kan madaalu gaaffii barsiisaan baasu
erga madaallee booda qormaata goonee baafnaaf jechuudha ijoolleedhaaf. Inni biraa koreen sadarkaa mana barumsaa kanatti ijaarame mana maree muummeewwaniiti. Dipaartimentii kaawunsel jennaan. Ga'een hojii mana maree muummeewwanii dipaartimentiin as keessa jiran guutumaa guutuutti kan hoogganudha jechuudha. Yuunitiiwwan isa jala jiru hooggana jechuudha. Barsiisaa Dalasaa Nagaasaa waliin qabaadha. Barsiisaa Ahmad Yuuyaa itti aanaa waliin qabaa. Barsiisaa Cimdii fi Yohaannis akkasuma barsiisaa Ahmad Jamaal barsiisaa Ingiliffaati. Kanaaf qaama tokko taaneeti kan hojjechaa jirru. Dhumarratti waa'ee baajataa irratti waaji'eetiin gabaasa kiyya xumura jechuudha. Manni barumsaa kun maddi faayinaansii isaa mootummaadha. Baajata mootummaati. Mindaa barsiisaa onnachiiftuu mootummaatu akkasuma wantoota biraatis maddi baajataa walumaa galatti mootummaadha jechuudha. Haa ta'u malee baajata mootummaa bara kana nuti numaa waa takka hin qabnu argaa. Waan qalamaan bitan nu qabnu jechuudha. Kadhachaatuma jiraachuu jirra. Amma wantoonni nu barbaachisan hedduudha. Ijoollee tana waggaa kana micciirreeti waggaa dhufu qormaata sodaa tokko malee akka parsantii 100 karoorri keenyaas 100 raawwiin keenyaas illee akka 100 ta'uu hawwina eegna jechuudha. Maaliif manni kun wantoonni barbaachisan leecallooleen osoo hin guutamin illee haalli baruu barsiisuu keenya sadarkaa fooyya'aa irra jira jechuudha. Barsiisonni qabnu barsiisota qaxalee hogguu jala teessullee baratullee nama harkisuu danda'anidha jechuudha. Kanaaf barsiisota kana qabannee parsantii 100 waan hin deemneef hin qabnu jaa. Dhumarratti arra wanni walii isin qabneef xiqqoollee haala keessa jiru kana nu laaltanii akka nuuf hirmaatanii mana kana maaliif nu laaltanii dabtaraa fi qalama waraqaa fatanaa torbaan qorra waraqaa irra qorra. Ijoollee tana gaafii hedduu baafneeti workishiitiilee adda addaa hojjechiifna. Mana kitaabaan qabnu laayibirarii kitaaba 30 alaa kadhadhee fide ijoollumarraan firraa raabsee jechuudha. Tokko itti kanneen jechuudha. Amma laayibirarii sanillee banachuu barbaada. Kitaaba bitachuu barbaada. Kitaabni amma magaalaa irra jiru haaraa riiferansii kitaaba deeggarsaa jaanii. Kanaaf kabajamoo maatiin keenya kanallee hubatanii akkasitti wantoota hedduu nu barbaachisa. Waan xiqqoo arganne irratti dabalannee akkasitti baruu barsiisuu teenya ni milkeessinaan jaa. Gabaasni kiyya gabaabumatti kana fakkaata. Galatooma.